Assalaamu alaikum. Akkam jirtan, nagaa fayyaadhaa? Arra haasoo du'aa inni eegalaa. Harka daaraa hammaare rabbiin isin godhin. Harka daaraa hammaare. Harka dahaba hammaaruudhaaf, meerkurii hammaaruudhaaf dhaqee daaraa hammaare rabbiin isin hin godhin. Khasaaraa an takkaa khasaaraa akka bara sadeen kanaa arkeen beeku. Khasaaraa akka sadeen kanaa saayibaa wal dhabee, obboleessaa wal dhabee, ollaatu ollaadhaan wal dhabee. Nam meeqaatu wal dhabe, nam meeqaa wal dhabe, nam meeqaa wal dhabe. So rabbiin harka daaraa hammaare, harka daaraa hammaare isin godhin rabbii jaati. Wanni edaa du'aa'iin godha namni namaa godhu harka daaraa hammaare isin godhin jechuu edaanuu du'aa'ii kaan guddoodhaati, du'aa'ii kaan guddoodha, du'aa'ii kaan guddoodha. Kana maaliif hin haase? Mee xiqqoo yaa xiqqoo heddummaadha, mee xiqqoo heddummaadha irra. Mee xiqqoo heddummaadha. Okay, namni 400 hin guunne. Hay boo wayyawa. Hay. Wayyawa. Namni jiru har'aan tana anaatu ganamaan seene. Akkam ooltan fi dura? Akkam ooltan? Akkam bultan warri bultan? Kalee wayii yaadaadhaa ture. Lammiin teenya warri lammii biyya keenyaa qabdan kara biyyaa deebi'aadhaa jettee Ameerikaanis labsaadhaa jirti. Kaanadaan labsaa jirti. Awurooppaan guutuun labsaadhaa jirti. Kana keessa warri weer kanna je'ee asirraa deeme lafa fudhannaa, weer kanna je'ee wisaan manna je'ee niyatee galee niyaa saniin abii faarsaa ture, abbichuu jechaa ture. Osoo waa takka hin argatin, osoo sumuunii cabxuu argatin, isaanii harka duwwaa jiru, isaanii lafaas hin fudhatin, isaanii investiis hin godhin, isaanii waa takka, isaanii bakka haleedhaatii gad jiru. Takkaa kasaaraa akkana hin garre. Takkaa bar kasaaraa akkana hin garre. Isaanii bakka haleedhaatii gad jiru. Atlas galee yoo xiqqaatte biyya kanatti ni dalagatanii, cheekanuu harkatanii guyyarraa guyyatti ni jiraatan. Dhageessu. Isaanii waa harkachuudhaaf niyatee garaa muree ammaan tana mootummaa tana jedhan maxxannee, mootummaa tana faarsinee, lafaas fudhannee, lafa ji'aa tokko maal naan jee. Abooti maallaqa hin qabduuti galtee maaliin invest gootaan jeen, maallaqa waan invest gootu hin qabdu siin beeka. Maaliin investor taatee guugalte, maaliin invest godhuu deemta? Investor jechuun nama maallaqa qabu ka maallaqa san gannaqee waa hojjetee ummata biyyallee gargaaree ifillee gargaaruudhaa deemu. Investor jechuun akkas. Keenya kuni walliftoonni keenya hundinuu maqaa investoraatiin galan. Maqaa investoraatiin galan. Eenyu hajii akkas, eenyu Jafar Alii je. Nuti yunoo biyya kana eega dhufne cichinee mootummaadhaaf dalagu jira malee waa takka waan investimentii keessa seenne immoo dura, garuu kana booda investimentii keessa seenuu keenyaa jee. Gaaf tokko OBN gubbatti dubbatanii, mee himadhaa waan dhuftaniif jedhaniiti wali qaban aartistoota Oromoodha. Mee warra alaa galee kan wali qabaniiti mee goddama qabdan himadhaa jeniin. Ani waan gammaan tanaa eegaan galee mootummaa tana gadhaabuuf jechaan cichee hojjechaa jira halkanii guyyaadha. Waa'ee jiruu kiyyatti garan gallee jireenya keenya doolaara facaafnee biyya alaatii galle dalagaa bareedduu tana kaawwanta jee. Biyyaan bishaan oowwaadhaan galgalaa galma dhiqadhu keessaa hin qabsoo tanaa jecha biyya galee, amma dura jireenya kiyya dhiiseetii waa'ee mootummaa dalagaa ture, kana booda gartee ifirra deebineetti investimentii goonaa. Hayi. Hayyaa rabbi, hayi boo hayi investoroota keenya ajaa'iba. Hayi boo, maal invest godhuu deemtan? Maaliin invest godhuu deemtan? That was my question. Maaliin invest godhuudhaa deemtan? Duuba yeroon tun yeroo akkaan hamtuudhaati. Wanni hamtuun maali beektani? Wanni hamtuun. Akkas jettee nyattee galtee harka duwwaa mootummaan ati faarsitee galte hogguu sirra jiite. Mootummaan ati abdattee galte gaafa sirra jiite. Duraanuu atuu shiraan galte. Shiraan galte. Shiraan galtee mootummaan shiraan jaalamte guutuu gubbaa jiidee waa takka illee harka duwwaa haftee koottaa galaa biitii jeeqamtee jirti Ameerikaanis. Kanadaanis koottaa biitii diigamtee jirti, lammii biyya teenyaa walii qabdan hundinuu shafja akhirbii keessanii deebi'a. Dafaatii koottaa. Way yaa rabbii kiyya. Wali rabbumaan nu galfatee. Wali rabbumaan nu galfatee. Way maaluma jenneeti ollaa keenya kan biraa deebisan dura dhaabbannaa. Way maaluma jenneeti hiriyoota keenyaan salaam aleekum jennaa. Way maaluma jenneeti firaa fi aalii keessaa yaane harka duwwaatti gallaa. Sanuuqatti huuqqanne addaanne huccuu nurra xorooyte. Way afaanuma kamiiniin dubbadhaan. Way abalu fa'aan maal naan jedhan. Way caffee raammis tokko fa'aa waan dhiisuun taa'u kamiin ta'a osoo jeetii keessatti ni yaadatan. Osoo jedhaniiti way caffee raammis laabii beennaa haasawaa anaa akkana jiru, anaa suuraan namaa irraa deemte, anaa waa takka sumuunii keessaa hin qabne. Anaa waa takka investi godhin eessumaan seenuudhaaf ta'a wayyaa rabbii kiyyaa. Hiraar fixe. Kanaan kalee boofirraa galaa jeen isin tuynu. Koottaadhaatiif irraa galaa waa takka illee waan jiraate silaa isin addunyaa irratti wooma lama kasaaraadhaa fi harkachuudha. Rakkoon qabdu koottaaf irraahu firraa galaadhaan jeeni. Maaliif yeroo as keessa maaltu naa gala beektanii? As keessa maaltu naa gala beektanii jira keenya? Waan kana an haasoo caffee raammisuguu dhageeffattan qalbiin dhageeffadha qalbiidhaan. Namni rabbiin dhugaadhaaf nu uume, dhugarratti nu uume, dhugaa hojjechuudhaafis nu uume. Rabbiin haqarra nu uume, haqaafis nu uume, haqarratti hojjechuudhaaf nu uume rabbiin gaafa nu uume dhageeffadha. Dhageeffadha. Akkatti jiraannu waan jiraannu rabbi beeka. Rabbi ana laga raammisii fuudhee Ameerikaa na geessee dalagaa mataa kiyyaa na qabaachise. Dhageeffadha. Akka dhageeffadha. Si galee kaan achitti hambisu, kaan ol godhu, kaan miliyoona godhu, kaan jiddugala godhu, kaan hiyyeessa godhu. Rabbii haqarra si uume kana bira kutteeti haqa hiyyeessaa saamuudhaaf biyya galte jechuudha. Haqa miskiinaa. Nuti bar qabsoo nuti goonu miskiina Oromoodhaa qabeenyi isaa abbaa irratti nagaan haa jiraatuudhaaf malee dhayneeti miskiina kana yaamnaa miti bar qabsoo nuti godhaadhaa turre. Akkasiin qabsoon nuti godhaa turre hiyyeessi keenya qabeenyi firatti abbaa tahee ilmaan haa guddifatudha malee mootummaa tana kaafneeti mootummaa teenya ijaarannee faraqaa teenya nuti uummata miskiina kana saamnee tujjaarraadhaa miti. Akkasii wanni qabsoofneef wanni qabsoo gooneef wanni maan tana Oromoodhaaf yeroo teenya kennee dubbachaa jirruuf faraqaa teenya nuti haa nu geessu miskiina diinni saamu kana saamneeti tujjaarraadhaafi. Warreen diyaaspora irraa galee abii faarsaa ture kaayyoon isaanii kana ture jechuudha. Mootummaan kun haa ka'u malee nutummaan mootummaa taanu malee mootummatti maxxanneeti saamnee tujjaarree jiraannaadha ture jechuudha. Dhageeffadhaa. Rabbiin haqarra si uume, rabbiin dhugaadhaaf akka dhugaa dubbattuuf, akka dhugaa hojjettuuf, akka haqa dalaguuf si uume gaafa ati waan harkaa dalagde harka daaraa hare si godhe jechuudha. Akka waliftoota keenya haala kanaa gali. Harka daaraa hare taataa jechuudha. Rabbiin fuudheeti maree wasarsi maree harka duwwaa si deebise jechuudha. Caffee raammis kaleedhaas kanuma ture. Arraas kanuma bakka kaleedhaatii gadi hin jiru yoon achi ol jiraadhe malee. Yooniin waanin amma sadi dura qabu sanii ol qabaadhe malee sanii gadi hin qabu jechuudha. Fayyaadhaan qaba. Sammuun tiyya fayyana qabdi. Si galee ifitti hin qaanfadhu. Ollaa kiyyaa waliin dhabne garaadhaaf jecha garaadhaa jecha aalii waliin dhabne. Hiriyoota kiyyaa waliin dhabne. Dhageeffadhaa. Warri manu keessaa galee kutu kun warri kalee akka qabsaa fakkaatee obboleessuma isaanii Joohar Maammakka hidhaa jiru bar takkaa dhaqee hin gaafanne. Ban namni siyaasaa wal dhabuus obbolummaa hin haftu silaa wal gaafata. Silaa bar obbolummaa hin haftu. Ani amma abbaa fedhe yoo wal dhabe siyaasaa wal dhabe garaagarummaa siyaasaa qabna malee ollummaan teenya hin hafne, obbolummaan teenya hin hafne, hiriyummaan teenya hin haftu. That's how I believe. Yoo nam tokkoon siyaasaan garaagarummaa qabaanne Ilaalcha adda addaa qabaanne, we are still friends, neighbors. Dubbisee Joohar Maamma kan asii hudduu jala lolaadha. Joohar jala hudduu lolaadha. Gana Joohar mootuu edaanuu isaa wanni Joohar jala deemaniif ganaadha, Joohar mootummaa ta'ee waa nuu godhaaf ture. Saboo edaa Rabbiin kun akkamiin nama uuma? Akkamiin nama uuma? Edaa wanni kadee qeerroo teenya Joohar keenyaa wajjin qeerroo teenya. Edaanuu isaan ganaadha, Joohar mootummaa ta'ee, mangistii ta'ee, Joohar jala maxxannee, aboo Joohar aangoo tana naa kenni, aboo Joohar qabeenya kanaan edaaniyaan isaanii akkana ture. Gaafa Joohar seenu Joohar dhabee miti, because isaan garaaf dhaabbatanii warra isaan baasu jala godhan jechuudha. Abii jala godhan jechuudha. Abbichoo jechuu jedhan. Gaafa Joohar hidhamu immediately U-turn godhaniiti Abbichuu jechuu jedhan. Obboleettii teenya Saaliyaa Saamii fa'a tajooree wajjin Harargee buutee maal jettee, qeerroo jirra jirtu osoo jettuuti, hogguu ol deebianii Hacaaluu jeessanii Joowar hidhamu, hogguu suma garagaltee Abbichuu wajjin fuulduratti raayyaa ittisa biyyaa ma namni okay Abii faarsuun rakkoon qabdu, faarfadhu taphantu yoo warra harkatti, garuu hiriyaa nama kijibaan jala deemtee faarsaa turte. Jafar Ali osoo mana Joowaritti qamu, osoo mana Joowar taa'u, osoo taa'uti achirraa ol deebi'ee dubbiin garagaluu arku. Joorma garagalee mootii girrisaadhaa jeen haye. Saboo dubbiin akkami? Hiriyummaan zamanaa tun, wajjin deemuun zamanaa tun, wajjin nyaachuun, wajjin dhuguun zamana kanaa tuni ta duriin gargari moo anaan maraataadha moo Caffee Raammis dhiiroo isaan kanaaf fayyaa hin qabne waan juutu sammuu keessa na gabbu'een. Dhiiroo anaa kanaan maraataadha moo? Anaa kanaatu hiikkaa hiriyummaadhaa yookaan hiikkaa saayibaa yookaan hiikkaa obbolummaa hin beekne moo jara kanaatu maraataadhaa narkaa ol dho'ete jechuudha. Fuulduraafis warreen akkanaa kun hawaasa tokko keessa warri akkanaa kun hedduudhaa jira. Hedduudhaa jira. Warra akkanaa kan Oromoo dhuguu walitti qabdee yaamtu maal jettiin beektanii maqaa gamtaadhaa? Warra akkanaa kan xurii hawaasaa janiin. Xurii hawaasaa jettee yaamtu Oromoon maqaa baaftee fi maqaa kophaa qaban xurii hawaasaa. Xuriin hawaasaa tun yeroo hundaa'uu bara kamiyyuu keessa numa jiraatti. Warreen sammuu dhiisee qochumaadhaan yaaduu jechuudha. Warreen hiriyummaadhaas obbolummaadhaas warra yoo gatii baafte haadhaa fi abbaas nu gurguratu, haadhaas gatii meeqadhaan hitan, lakki kanan taatu boo haatee miliyoonaan sii kennaatii kame miliyoon taaraan na baaftii fi fide kajuu. Warri kanaa kun na amanaa, trust me, nama obboleessaas awwa obboleessa kee dha'uudhaaf deemna, ati garuu maallaqa wayii sii kenne yoo jedhin, haya isaa jenjinaa dhaqaa dhawaadhaati maallaqa fidaa nama jugarte. Maallaqa sana naa kennaa malee eessa abbaa isaa dhawa, anummaa waa harkadhu, obboleessa kiyya daaraa haa ta'u warra jugarte. Warra sammuun yaanne, warra qochumaadhaan yaadu. Arragaa isaan kanaatu ciniimmuu keessa jira. Ciniimmuu dhala hin qabne keessa jira lammaan tana. Ciniimmuu dhala hin qabne takka beektani? Ciniimmuu dhala hin qabne keessa galaniiti ciniimmuu dhala hin qabne jiranii jechuudha. Tinima dhageeffadhaa isin hima. Ciniimmuu akkam? Mootummaa Abiyyi diigamtee jirti. Finfinneedhaa waraanaan marfamtee jirti. Biitti hundinuu lammiin tiyya dafaa bahaa jetteeti gamaa gamanaa guyyarraa labsitee, biitti warra alaa dhaqee miti, warri keessa jiru girgiraawee jira. Warri qulqulluun, warri qochumaan hin yaanne booneet shaanxaa fudhatee bahaadhaa jira. Warri mootummaa keessaa waa qabu, warri aangoo qabu ilmaan isaaniitii fi qabeenya waan qabu alatti ergatee baqateeti ifiif karaa barbaaddachaadhaa jira. Warreen jaleen koota fuutee Shimallis jala yaatu. Amiin Jundilee nasiiba qaba, keessaa galee jira. Amiin Jundii ayili qaba. He is very smart. Abbaa garaa haa ta'u malee anniin quudhaaf. Guyyaa beetii gubbaa dhaqeeti paasapoortii hin deebisaa, mootummaa tan hedduu dhabanaa deebisuudhaaf yeroo fudhataa maal jee haaseetuma, inni guyyaa viidiyoo sun gadhiifamu Kanada jira, Vancouver. Vancouver jira. Ayili qaba. Jarri kun warra Abiyyiirra kaahee jiruuf jireenya isaanii Abiyyiirra guuttatee. Waan noolii tikeetaan bitatee as deebi'uu hin dandeenye jira. Warri kun ciniimmuu gosa lamaatti jira. Takka amma qaanii dhawha annam tokko guu waa gaafadhee dhabeehuu nin qaanfadha. Saahiba kiyya liqii gaafadhee awni naa jiba katti maarratti naa jiba jee gaafadhee yoon qabu naan jee, ammiilli kun akka waan na jiran jirree gartee niin holladhaa lafaan dha'u. Hedduun qaanfadha. Nam tokko gaafattee hegguu dhabde. Maalayyaa gaa nama kophee hayxee fi koota qabdee fi jala deemaa turte wayii naa godhaa ni hogguu waan san dhabde, mee miila kamiin addeemtee airportii hayxee fly gootee as deebitati? Kan ammaasii hogguu as deebite, asii ollaan keessatti garagalee afooshaadhaan wal dhabdee, obboleessaan wal dhabdee, bultii tee diidee, waa meeqaan sarkaa facee jira. Si galee, jaartiin wal dhabde, ilmaan keetiin wal dhabde, ollaan wal dhabde, aaliidhaan wal dhabde, nama salaam aleekum siin juun qabdu, nama hojii qamaatu hin qabdu, nama hojii nyaattu hin qabdu. Si galee, ijoolleen teenya tan asii galte rakkina akkanaa keessa galte jechuudha. Nasiiban qaban. You guys are not lucky. Yeroo garii abbootiin garaa nasiiba qabdi. Amma laal, OPDO'n gurguddoon teessuni yoo xiqqaatte ama 27 barahaa godhan, garaa baasanii nyaatanii quufanii maal jedhanii isin dura. Isin garuu dhayxanii osoo aangoo tanarraa gadi hin taa'in, osoo nyaatanillee hin quufin, osoo xiqqoo borcillee borcuma gartee hanga taayyillee osoo hin baasini dubbiin isa harkaa facaate jechuudha. Borcuma xiqqishoo akka taayyee tanallee osoo hin baasin. Ala kanaa galtanii sanuu maqaa ebbilleessitanii farshaantanii magaalaa keessa yaatanii saboo idaanuu walliftoonni Oromoodhaa kan alhalaalaa kabajaadhaa turre, edaa aartistoonni Oromoodhaa warri halaalaa kabaju edaa kan makkaraa kanaa warri biyyaa cufti isin tuffatee ganda keessa machooytee lafa dhadhaadhaa yaatanii bakka hunda dhaabbatee barandaa dhaabbattanii aboo waan barcaa nu kenne. Biyya alaatii galtanii waan barcaadhaa aboo kiraa manaan nagge. Maaliif OPDO manaa si yaafte? OPDOn they used you, isinitti fayyadaman, faayidaa teessan dhabnaan isin gadhiisan. Isini OPDO irraa hin taane, hawaasa Oromoo irraa hin taane, maatii teessan irraa hin taane, aalii fi afooshaa jirti irraa hin taane. Mee namni abaarsi kanaa olii ni jira? Abaarsi asii olii bar hiyyoomuun boonaa bar, hiyyoomuun bar itti boontaa. Miskiinummaa itti boontaa bar. Itti boontee jiraatta. Laafina keessa osoo hin taane sun hireefaa yeroo garii. Isinirra bar maraataa irra wayyaadha. Maraataa barandaa galu hiyyeessa. Santu bar isinirra wayyaadha. Maaliif suni yoo xiqqaatti sammuun isaa fayyaadha qabdi. Fayyaadha qabdi. Mee eessatti toltan? Mee dachiitamii isin fuudha isin fuuldura? Amma laa kullaale anta gama kiyyaa isirraa hin kaasa. Yoo sodaa caffee raamisitti teessan kottaa deebi'a. Kottaa deebi'a. Ani hin dubbadhu. Kunoo daawwattoota kiyya kana hundatti hin beelosiiseena. Ani hin dubbadhu. Yoo sodaa caffee raamisiif teessan, an saba kiyyatti akka lubbuun takka illee hin baatu hin barbaadu. Maaliif baaragaan lubbuun namaa ni baati. Rifaatuudhaan lubbuu namaatu baha. Ammaas yoo achi turtan qabsaa'onni hundinuu ija si qaba. Ijoollee qeeyroodhaa hijeessitanii madeessanii jirtan. Kanaafuu akkuma keessatti wal buute isin baate ani waan sani keessan jiru. Yoon sodaa caffee raammisiif as deemuu sodaattanii taa'u jirtan, koottaa addeebi'aa. Maamma Sheekaa, Saaliyaa Teenyaa, Aadam Haaruun, Shantam Shubbisaa, Jaafar Alii, kun warra Harargeeti. Ka warra Wallaggaatis akkasuma jira. Ka Arsiisis akkasuma jira. Ka Shawaatis akkasuma jira. Jarri kun sanuu akka waan ka Arsii keessaa galees akka waan Arsiin bakka buufattee ergitetti ifimu. Ka Harargee keessaa dhageessi nuti inumaa tokko maaliif hin jaa kan dalage tokko. An abbaan gadaa keessan, abbaan gadaan afran qalloo akkana jaalattin niin beekaa jaa. Tokko ka haanxii mataa xiloodhaa, tokko imaan eenyu maqaan isaa Abdurrazaaq, haanxii mataa xiloodhaa ka mataa xiloo godhee ani abbaan gadaa keessan. Mootummaa tana mootummaa sibiilaa nu haa godhu. Nuti wanni barbaannummaan tana bilisoomnee jirra. Karaa gaara mul'ataa kanatti nuti. Gurbaa waa takka illee beeku, gurbaa maatii isaatiif hin ta'in, gurbaa maatii isaa dadhabee asirraa Jafar galcheetu an abbaa gadaa keessan jira. Akka waan bakka bu'oota Harargeen if keessaa baaftee awooja Dooktar Hangaasaa Abdurazzaaq abbaa gadaa kenna, Jafar Ali, Saaliyaa Saamiidhaa isin bakka buutu Harargee dhiyaate, bakka buutu Harargee dhiyaate akka wanta itti ilaalti. So Aadama Haaruun Elemoo Ali gaaf tokkoon isaa kan wayitaa baasee akkatti gajjee taa'u arge Abiy dura. Eenyu gurbaa kan ammaasii haa inni yeroo hunda OPDOdha. Eenyu? Qamar Yusuf yeroo hunda OPDOdha. He is always OPDO. Gaafa Tigree duraatis inni OPDuma, gaafa Tigreetis OPDuma, gaafa Maadeetis inni he is beneficiary. Namuma dantaadhaa bakkuma waa jiran dhaqu gurbaan sun. Inni OPDO haraa miti, inni OPDO duriitti dhiisa. He is always waan dhufee dabraa wajjin inni nama Rabbiin uumaadhaanuu OPDO godhee tolche Qamar Yusuf. Uumumaanuu Rabbiin OPDO godhee tolche isa. Uumumaan oguu uumuu nama waa qabu arke nama bitamu always. Anuu akkasiin fedhu. Waan akkasiin fedhu. Gaafa wallisuus dantaadhaaf wallisa. Dantaa Oromoon maal dhaga'uu feetii walleetamuu yoo wallisee maallaqa harkadhaa. Some of our artists are like that. Wallitoonni keenya barjaan tokko akkasi. Wallee bar maallaqaa wallisan malee namaa barreessetti kenna, wallee akkanaa meeta Oromoo haaftu maallaqa naa baaftu naa katabi jedha. Akkuma coon teenya Saaliyaan wallee walloo tokkicha walloo jechee wallisaa turtee, namni ala kanaa maallaqa wal qabee micoontu waa'ee walloo walliftiiti, walloo tanaa yaaduun ooltu jedhanii maallaqa kennee dhayxee ifirra liqeeffatte. Maallaqa walloon gargaarre ifirra liqeeffatte jechuudha. Ifirra liqeeffatte namni amaanaa tana hoo dhoomee ijoollee walloo Tigiraa jette itti kenna wal qabee ala kanaa. Isiin osoo ilma xixiqqoon firri liqeeffattu, osoo firri liqeeffattu, osoo firri liqeeffattuuti maallaqni harkaa dhufe jechuudha. Look, walittoonni keenya jaan tokko akkasi. Akkasi. Warri maanta nagale kun hedduu isaanii akkasi. Hedduu isaanii warri duraayis dantaadhaa wallisu. Mucaa kanadha, mucaa shawaadhaa kana, Caalaa Bultumeedha. Mee ilaala, Caalaa Bultumeedha. Wallee OMN'fis wallisee jira. WBOdhaafis wallisee jira. OPDOfis wallisee jira. Abiyyi akkana yeroo hunda. Tsaggaa'ee Danda'ame ilaala. Siyyoo danda'a. Dargiidhaaf wallisee jira. ABOdhaafis 1991 dureedhaa dhufe ture yoo. Dhufee wallisee gaafa biddeenni Oromoo fuddaan osoo jiru malka jeellaa dhayxee mana waldee gabruu. Gaafa hojjetanii ABOdhaa jabduudha. OPDOn hin jabaanne. Achii baqatee Dirree Dhawaa nu bira dhufee achirraa dubbiin hin taane khariija bitachuu kutee ol deebi'ee OPDOn jabaannaan OPDOdhaaf wallise jechuudha. Si galee warra akkanaa kanaa jira jechuudha. Warra akkanaa kana. Warra yeroo hunda ka dhufee wajjin dhaabbatu. Artistiin dhugaadhaa ilaalama Shantam Shubbisaan nama sana afaan Oromoo keessatti qooda guddaa qabu. Nama wallee Oromoodhaa keessatti qooda guddaa qabu maanta tana Shantam Shubbisaan afaan Oromoodhaa guddisuu keessatti qooda guddaadha qaba. Uummata Oromoo biratti kabajaa guddoodha qaba. Garuu gaafaan biyya dhaqeen biyyatti arge. Waltajjii tokko gubbatti arge jechuudha. Nama kabajaa guddoo kana uummata Oromoodhaa biraa qabu, keessattuu uummata Harargee biratti Shantam kabajaa guddaadha qaba. Waan san ifirraa fuudheeti if salphisee dachii fi kondominiyeemiidhaa fi jinnii kanaa jecha gad deebi'ee diina jala galee maqaa if billeesse jechuudha. An amana nama guddaa umrii isaatiin hin kabaja. Umriidhaan nama guddaa ni kabaja. Garuu dalagaa isaa akkasumatti lafa kaa'a. Warra Maqaa dhoo kana kabajaa dhabeessiif miti. Akka namatti ni kabaja. Garuu gantummaa isaanii, badii isaanii, dadhabbii isaanii lafumaan kaa'e jechuudha. Boruun arge, "Awwa, salaam alaikum, shantam keenya kam jirtan, nagaa fayyaadha?" Maaliif? Hiriyaa haa hoyyaati. So warra karaatu irraan tana irra guddaa wanni beektu ta'aniif sodaa Caffee Raamis takka guddaan ni beeka. Caffeen kun maal nuun jaa gaafachi addeebine xiqqaannee jirraa, Caffeen maal nuun jaa, nu koflaa, nuhi biyyatti lafallee kanneen gurguranne, invest ni goone jennee gallees hin goone. Yoo addeebine haaratti maasii aliif irraa jiruu teenya eegalla, dalagaa apply goone, maarree mana kiraa barbaanne, maaliif jaartiidhaan wal dhabanii, jaarsaan wal dhabanii, ollaan wal dhabanii, ammaas warri misota gaale yoo Kaalifoorniyaa faa ganda Oromoon hin jirre gartee dhaqee dhokatee qubate malee eessa abbaa isaa qubata? Uummanni Oromoodhaa ammaan tana summaa'ee jira. Summaa'ee jira. Uummanni Oromoodhaa warra PP deeggare afooshaa keessallee baase. Wajjin salaatan, wajjin churchiin dhaqan, wajjin afooshaa walitti qaban, awwaalcha waliin qaban. Uummanni Oromootiif ni ammaata kan inni beekan. Kanaaf sodaatanii biyya keessa taa'aadhaa jiran calcanii. Obboleeyyin kiyya, awwanniin isinii dhaamu, Rabbiin harka daaraa hammaare isin godhin. Warri Ameerikaa, Kanadaa, Awurooppaa irraa gale hundinuu daaraa hammaare. Laalaa Biraanuu Naggaadha. Ka umrii isaa qabsaa'ee Oromoo balleessuudhaaf ministeerummaa yeroo duraatiif harkatee baatii 2 keessatti harkaa ba'uudhaa deemti. Haayiluu Gonfaa laala. Kamaal Galchuudhaa laala. Warra kanee qabsaa'aa jennee yaadaa turre. Laala Araarsoo Biqilaa fa'a. Umrii isaa guutuu qabsaa'eeti Rabbiin kaatimaa si haa tolchuun sun bar eebba guddoodha. Yaa Rabbi, kaatimaa nun balleessini. Warra caayaa galgalaa harkate si haa godhetti Oromoon nugguu nama eebbiftu. Warra caayaa galgalaa harkate. Jara kana Rabbiin Araarsoo Biqilaa fa'a caayaa galgalaa dhoorke. Silaa akkasii kabajaan ta'ani. Laala Galaasaa Dilboo fa'a warra caayaa galgalaa dhabe. Osoo ilmaan Oromoodhaa hundi abbaa keenya jennee akka ilmoo isaatti if laalaniiti boodarra maal ta'e? Abiy bar waa meeqa balleesse, waa meeqa. Waa lama nuu godhe. Takka Abiy waan gaarii nu godhe maal beektanii? Amanni sadeen dabre kuni warra dhugaatii fi warra dharaa addaan gingilchee jechuudha. Warra dhugaadhaatii fi warra dharaa silaa amma Caffee Raamsiis jaruma kanaa wajjin dammarameeti. Jarri kun silaa aaktivistoota rogeeyyii Oromoo jedhanii Caffee Raamsiis isaan keessaa tokko jedhama. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, ama sadeen kun addaan nu baasan. Ama sadeen kun addaan nu baasan, Caffeen qulqulluu. Rabbiin baga gantuudhaa wajjin waliin nan dammarinee jechuudha gartee. Kuni ama sadeen kun addaan nu gingilchan. Eenyutu eenyu, eenyuun maaliif dhaabbata, eenyuun maaliif qabsaawaa addaan gingilfamneeti akka boonnee teenya jechuudha, mataa ol qabannee akka boonnee teenya jechuudha. Boonnee mataa ol qabannee nuti warra qulqulloota, warra dhiiga namaa hin qabne, warra yakka keessaa qooda hin qabne, qulqulloota teenya jechuudha. Namni nama miidhu, dhiigni namaa irra jiru, halkan illee bar hirriiba mi'aawaa rafu. Halkan illee bar hirriiba nagaa rafu gachiiseeti. Yaaboo, yakkaan dalagee waan hin taaneef ciraan dhaabbadhee eessaa Rabbi jarri kun waan rafan seenaa. Araarsoo Biqilaa faan, Atoomsaan faan, Kamaal Galchuu faan, Haayiluu Gonfaa faan, Ibsaa Nagawoo faan, Qaceelchaa Mardaasaa faan waan rafan seenaa. Qabsaawaa jaala isaanii Gammachuu Ayyaanaa faa mana hidhaa kaayaniiti. Abdii Raggaasaa faa mana hidhaa kaayanii. Joowar faa mana hidhaa kaayanii. Baqqalaa Garbaa faa mana hidhaa kaayaniiti isaan qayyooxiidhaan soobanii qayyooxiidhaan fuula hunda akkatti bilaaqanii nyaanna jedhanii. Sammuun isaanii fayyaa waan qabdu sitti fakkaatin, they know. Akka yakka dalagaadhaa jiran ni beekan. Sammuun isaanii bar fayyaa hin qabdu. Mee isiniif ilaala. Gaafa waa balleessitan you feel it. Basi dhagabaa. Abbummaan fedheehu angaafaan badii dalage. Badii san tolchallee fakkeessuudhaaf tattaafadhu. Yaa badiin dalagee hogguun gartee if keessatti deebi'ee fi naasa'u badii guddoodhaan dalagee ifiin hin ja'a. Nama hundaatu akkasi. Nama hundaatu akkas ta'a jechuudha. Kanaafuu warreen kun hirriiba nagaa rafaadhaan jiran. Amma sadeen kana. Wallaahiin amana, gammachuu ayyaanaadhaatu mana hidhaa keessa hirriiba bareedaa rafaadhaa jira. Kan toorchi ta'u, kan qoonqoo hin qabne, kan tumamu hirriiba nagaa rafaadhaa jira. Maaliif? Waa dhugaadhaaf hidhamuudhaaf beeka, akka haqaaf hidhameef beeka. Jawar Mahammad hirriiba mi'aawaa rafee, hirriiba quufee ka'aa jira hiixatee. Maaliif? Dhugaa saba isaan kennin, dhugaadhaaf hidhame, haqaaf hidhame. Warri alatti hafe kun garuu tokkolleen isaanii Abiy beeta mangistii keessa siree bareedduu kan qabu, kan jireenya comfort hunda qabu takkaa nagaa rafee hin bulle. Yoomiin dhamaa wanni kun yoomiin harkaa baatii dhiiga namaa gad naqu jira, haa dhiigni namaa raffisa. Akkasuma warri nu keessaa galee ganee gale kunis, warri nu keessaa ganee Abiy faarsu kunis takkaa hirriiba nagaa haadhaa rafee qabaadha. Walii share godhaadhaa. Yoo Facebookiin kun asiin kutee, Caffee Show barbaadaatii subscribe godhaa fi maali YouTubeii. Yoo kun dhaame achi wal dhufna. Caffee Show kaju, Caffee Showiin ni beektanii, dhaqaatii YouTube irratti subscribe godhaa. Amma achiin haasawaadhaan jiru yeroodhaaf. Garuu optionii lamadatti qabaachuun bareedaadha. Falmataa Ibrootis subscribe godhaadhaaf dhaqaadhaa. Kasaa falmatuma Ibroodhaa ja'a. Facebookiin ammaan tana amansiisaadhaa miti. Filmaata lamadaa qabaachuudha qabnaa. Warreen biyya jirtan, alaas jirtan, Caffee Show kajuu dhaqaatii subscribe godhuu hin dagatinaa yeroo hundaahu. Kanaan isii dhaama, yeroo gaarii qabaadhaa. Na wajjin turuu keessaniif galata.